akkam jirtu nagaa waaqayyoo bakka jirtan hundatti isiniif haa ta'u amma nagaa walitti deebinee jirra akkuma kaleessa mata duree isiniif kaahee waadaa isiniif seenee ture har'a kunoo laayivii deebi'ee dhufee tan jira dhimmuma keenya dhimma oromoo dhimma oromummaaf dhimma oromiyaa irratti haasa'uudhaafi haga waaqni nu ibsee waan dhageenyee fi waan dubbifnee fi waan barannee waan argine irraa waa'ima ofii keenyaa walitti haasofna. Kanaafi warri amma seenaa jirtanis baga nagaan dhuftanii yeroo biraas warri amma seenuuf carraa hin argatin asumarraan dhaggeeffachuu dandeessu asumarra sababa turuufi. Amma sira deebi'ee baga nagaan dhuftan isiniin jedha. Akkas egaa mata duree irratti ibsee kanan ture uummati Oromoo Empire Itoophiyaa suphuu itti fufsiisuu jiraachisuu caalaa sirna Empire Itoophiyaa Oromiyaa keessaa diigee biyya isaa walaba taate ijaarrate Oromiyaa walaba taate keessa jiraachuutu irra isa fayyadaa ka jedhu ture mata dureen keenya. Yeroo akkas jennu gaaffii baay'eetu ka'uu danda'a. Waan gaaffii ta'u jennee yaadnu waan xiqqoo xiqqoo kaasnee irraa dubbanna. Mata dureen kun akka malee bal'aa fi yaada gadi fagoo qorannaa gadi fagoo maree jabaa waan ani qophaan as miidiyaa irra taa'ee haasa'ee furmaatitti argamutu hin tahin hawaasi Oromoo sadarkaa sadarkaa jiruun Oromiyaa keessas ta'u Oromiyaa ala lafa jirutti marii bal'aa ifa ta'e bilisa ta'e irratti gochuu kan qabudha dhimmi kun. Sababi isaa dhimmi Empire Itoophiyaa fi dhimmi Oromiyaa waan har'a eegale tun tahin guyyaatti amaarri sirni nafxanyaa Oromiyaa humnaan cabsanii sirna koloneeffataa biyya Oromiyaa irratti biyya Oromoo irratti ijaaranii kaase hagammaatti kan jiru Oromoon immoo hangammaatti sirna kana tole jedhee kan hin fudhatin kan itti cabaa itti dhiigaa itti du'aa itti wareegamaa as gahedha. Akkuma Oromoon akkas wareegamatti kaffalaa sirna kana ofirraa jiksuuf wareegama kaffalaa as gahee sirna kana jiraachisuuf immoo Oromootti wareegama kan dabalan Oromoodhuma keessaa kan ta'an afaan Oromoo kan haasa'an aadaa Oromoo kan beekan garuu sammuun isaanii Oromoo kan hin ta'in kan akkasiis jiru. Waan hedduu wal makaatu jira dhimma diskoorsii Oromummaa fi Itoophiyummaa Oromiyaa fi Empire Itoophiyaa laachisee jechuudha. Kanaaf dhimmi kun har'allee yoo ilaaltanii dhimma mooraa gurguddaa lamatti adda bahee jirudha. Waan bilcheessanii hayyoonni Oromoo, qabsaa'onni Oromoo, hawaasi Oromoo addunyaarra jiru kamiyyuu walitti dhufee hafuura tasgabbii ta'een ilaaf ilaameedhaan haasa'uu irra jirudha. Kanaafan xiqqoo irra haasa'uu jalqabaa jechuudha. Akka dhagni isin ho'uuf malee dhimma kana ofii kootiin asuma taa'ee furu yookaas ilaalcha dhuunfaatii isin irratti fe'utu hin tashin sagalee uummata Oromoo taheen waan uummata Oromoo keessa jiru sagalee uummata haasa'aa jechuudha. Kun garuu waan an akka namaattas taa'ee haasa'uudhaan dhumutu hin tashin Oromoo hundi birkii garaagaraatti itti hirmaatee maree gochuun kan isaarra jirudha. Garuu Oromoo isa kamtu iddoo kamitti kana haasa'uuf mirga qaba?
walargee kana haasa'uuf waltajji qophifatee kana haasa'uuf oromoon danda'u isa kam yoo haasa immoo oromo isa kamtu diskoorsii isa kamirraa haasa'a eenyutu karaa kam haasa'a angilii kamirraa haasa'a isa jedhullee yaada gaafata jechuudha so har'a xiqqoo isheerraa haasofna akkuma waadaa galee ture har'a haasaa keenyaa waan lamaan eegallaa jenne tokko waaqa kadhanna waaqa galateeffannaa jenne maaf jennaan waaqni kun hundumaa oli hundumaa danda'a hundumaa beekaa akkitti jireenyi keenya kun lafa kanarra jiru waaqniin beeka kanaafi waaqa kadhachuuf galateeffachuudhaan eegallaa jenne waaqa kadhachuuf galateeffachuu yeroo ni jedhu waaqni ani jedhu kun isa hunda uume isa hunda danda'u malee waaqa amantii isa tokko kee kaa'atanii waaqni kun kana baluufaa miti jedhan miti ani waaqayyo isa hunda danda'u waaqaaf lafa uume abbaa oromoon kadha kanaaf abbaan kadhachuu feetan na duukaa bu'a itti aansinee waraana bilisummaa oromoo galateeffanna itti aansinee maree keenyatti seenaa mareen keenya gabaabaadha dursinee waaqayyoon kadhanna yaa waaqayyo hundumaa kan uumte hundumaa kan argitu hundumaa kan hindeessu waan mul'atuuf hin mul'anne hundi siin kan tolfame waan jiru kana hunda bakka hin jirretti erguu ka dandeessu waan jiru kana hunda immoo waan hin jirre irraa kan fidde hoqubaan siifa ta'u ati nama addunyaarra jiru kana hunda afaansaa aadaasaa amalasaa ilaalchasaa dandeessee kan jiraachiftu abbaa nama hundaati uummata ani har'a waa'ee isa haasa'u uummatan keessaa dhaladhee guddadhe uummata ko uummata oromoofis ati waaqa isaati amma si kadhanna uummanni kun biyya isaa keessatti oromiyaa keessatti ergaa ani dhaladhe utuu ani dhalatinis uummata jibbamu uummata ajjeefamu uummata mirgisaa sarbame uummata beekaansaa hidhamu ajjeefamu beekaansaa salphatu haati isaa intalli isaa gudeedamtu jiruuf jireenya uummata dhabe uummata akka abaaramaatti diinni itti roorrise sirni nafxanyaa oromiyaa irratti ergaa ijaarame haga har'aatti uummanni kun qabeenya isaa irratti bushuu hin dandeenye afaan isaa irratti illee abbaa hin taane aadaa isaa irratti abbaa hin taane amantii isaa irratti abbaa hin taane qabeenya isaa hormatu saama inni hin ajjeefama hin hidhama manni isaa jiruuf jireenyi isaa qabeenyi isaa hin bada hormi ittiin badhaadha ittiin dagaaga hormi dachee isaa irratti ragada hin horata wal horaa inni dachee isaa irratti salphata hin du'a hiyyeellaa hin qaanaha amma immoo uummanni kun biyya isaa keessatti mana isaa keessatti akka jireenyaa dhabe mootummaan amma aangoorra jiru kun saba kana hadheeffatee jibba sanyii uummata oromoo lafarraa fixaa jira ajjeesaa jira fayyaatti gubaa jira bosona isaa guba mana isaa guba loon isaa guba irraa saama nama isaa ajjeesa intala isaa haadha isaa gudeeda ola deemaa isaa fixa hayyuu isaa hidha beekaa isaa ajjeesa yaa waaqayyo uummata akkasitti rakkatu dararamu kana situ uume uummata kanaaf ati birmadhu uummanni kun tokko ta'ee wal dhagahee hayyuu isaa dhagahee dhaaba isaa dhagahee kolonii kana jalaa bahuudhaaf ogummaaf beekumsaan cichoominaan hafuura tasgabbii ta'een ogummaadhaan qabsaa'ee kolonii jala akka of baasuuf uummata kanaaf gara jabina kenne ija jabina kenne tokkummaa kenne mootummaa uummata kana ajjeesu mootummaa Abiy Ahmediin oogganamu kana uummata kanarraa yaa waaqayyoo ati cabsi ati mootummaa nama ajjeesu hin deggertu mootummaa nama ajjeesu namaan kaaftu mootummaa nama jibbu afaan nama bal'eessu beekaa nama ajjeesu dubartii namaa gudeedu waraana namatti bobbaasee nama fixu nama ati akka bifa keef fakkeenya keetti uumte mootummaa ajjeesu ati namarra hin keessu seenaa keessatti mootota akkasii utuu bal'eessitu utuu kuffistu argineerra har'as yaa waaqayyo mootummaa uummata oromoo fixaa jiru kana ati yeroo isaa itti gabaabsi uummata oromoo irraa jiksi oromoon biyya isaa irratti qeesaa irratti abbaa ta'u kan qeesaaf biyya isaa dhaqee oromoo ajjeesu afaan isaa wal hamaku milkii adhabu carraa adhabu waaqayyo uummata keenyaaf si kadhanne ati nu dhaga'e maqaa yesus kiristoosiin ameen galatooma egaa ani luba waldaa kiristiyaanaati luba uummata oromooti
luba qabsa oromooti. Luba kadhannaa isaa akkasii kadhatu jechuudha. Luba mootummaa dhala nama ajjeeftu hattuu saamtuuf jala deemee harka reebu miti. Isheedhaaf raaju miti. Waaqessi kaa'e luba ittiin jedhu miti. Luba waaqayyo si buqqisaa ittiin jedhuudha. Ani yeroon kadhadhu islaama oromoofin kadhadha. Islaama oromoo hajii qaba. Sheeka ofiisaa qaba. Ani garuu dhimma mirga islaama oromoo irratti dhimma amantiin islaama oromoo arrabsamu tuqamu irratti dhimma namni islaami oromoo tokko mirgisaa akka namaatti dhiibamu irratti luba isaaniiti jedhee uffudha. Akkasitu badhaa waaqeffataan qaallu abbaa garaa ofiisaa qaba. Dhimma waaqeffataan oromoo amantiin isaa tuqamu mirgisaa akka oromootti tuqamu irratti an luba waaqeffataa oromooti. Garuu luba piipii miti. Luba mootummaa nama nyaattu nama ajjeestu miti. Luba mootummaa uummata kokkoloneeffattu miti. Raajii ishees miti. Raajii si ontee luba si ontee uummata oromoof hin ta'a. Islaama oromoo, kiristiyaan oromoo, waaqeffataa oromoo fi oromoo kamiif iyyuu ta'a. Waaqayyo akkasitti na waamee jedhee yaada. Galatoomaa. Amma gara waboo galateeffachuutti dabarra. Waraana bilisummaa oromoo hoogganni ol jiru hamma gadiitti. Uummata oromoof kan beela'an. Oromoof kan dheebotan. Utuu barachuu danda'anii carraa isaanii uummata oromoof kan dhiisan. Utuu fuudhanii haadha manaa isaanii abbaa manaa isaanii wajjin gammaduu danda'anii carraa oromoof jecha kana kan dhiisan. Utuu qabeenya horachuu danda'anii oromoof beela'uu, dheebochuu, rakkachuu kan filatan. Utuu mana ho'aa keessa akka koo kanatti taa'uu danda'anii bosona oromiyaa keessa, corroqa keessa, dhoqqee keessa, muka keessa buluu kan filatan. Utuu namaa wajjin jiraachuu danda'anii bosona oromiyaa keessa bineensa gidduu ooluuf buluu kan filatan. Utuu konkolaataan deemuu danda'anii miila qullaa kan deeman. Utuu akka koo dabbasaa isaanii bareechachuu danda'anii daabee irratti tortore sana fo'atanii kadeeman. Isaan akkasiif kabajaaf galata addaatu mala. Oromoo hunda hin kabajnaa, hin jaalladhanna. Akka beekumsa isaatti, akka qabeenya isaatti, akka umurii isaatti, akka saala isaatti oromoodhaaf kabaja hin laanna. Garuu kabajaaf ulfina, jaalala, waraana bilisummaa oromootiif qabnu eenyu wajjin wal hin qixxeessinu. Kan eenyu fiddanii kan waraana kanaan wal qixxee godhanu hin jechuu hin dandeessan. Sababi isaa isin akkuma koo jireenya mataa keessanii jiraachaa qabsooftu. Waraanni kun garuu jireenya isaa dhiise, barnoota dhiise, daldala dhiise, fuudhaa fi heeruma dhiise. Waan namni tokko dhalachuudha hamma du'uutti horate qabu hunda paakeejii tokkoon walitti qabee oromoof kennee jechuudha. Kanaaf waraana bilisummaa oromoo galateeffachuutu nuuf ta'a. Eessa geessan, eessaan geessan, eessa ga'an, eessaan ga'anii qophaatuun tashin ifaajjuu isaan mar'aatti ifaajjaniif wareegama isaan hangarraatti kaffalaniif dheebuu isaan dheebotaniif dhiiga isaan dhiiganiif caba isaan cabaniif madoo isaan mada'aniif lubbuu tokkitti isaan oromoof jecha kennaniif qabsoon oromoo achi haasittu sirni kolonii uummata koorra haa kuftu jecha lubbuu mi'ooftu addunyaarraa the most expensive taate lammaffaa namni deebisee bituu kan hin dandeenye baay'ee precious ka taate lubbuu isaanii uummata oromoof kan kennan kabajaaf galatatu isaaniif ta'a. Kanaafan waraana bilisummaa oromootiif ilili fidaa kottaa jedhe. Warri eebootti darbatu jira. Warri abaaru jira. Warri arrabsu jira. Warri xiqqeessu jira. Nuti garuu ijoollee abbaa caaliiti. Ijoollee ifaati. Ijoollee isaaniiti. Hiriyaa isaaniiti. Obbolaa isaaniiti. Abbaa isaaniiti. Haadha isaaniiti. Kanaaf kabajaaf galata isaanii malu isaaniif laannaa jechuudha. Kanaafan waa irraa eeguu qophaatuun tashin maallaqaan deeggaruu qophaayyuutuun tashin afaan keessaniinis waraana bilisummaa oromootiif galata fidaa kottaa isiniin jedhee jechuudha. Kanaaf galatatu isaanii mala. Amma gara maree keenyaatti deebina. Uummanni oromoo qabsoo keessa jira. Qabsoo fageessee sa'aa 11 walakkaa irraan ga'ee jira. Isa dhumaa fiingee impaayiratti afuufuudhaaf jiraa jechuudha waraana bilisummaa oromoo qabsoon uummata oromoo. Amma gaa
yeroo qabsoon sadarkaa kana jirtutti uummanni Oromoo impaayera kanaa suphuu jiraachisuu itti fufsiisuu qabamoo sirna ishee Oromiyaa keessaa buqqisee biyya isaa Oromiyaa walabataati ijaarrate bilisummaadhaan biyya isaa kee jiraachuutu isaaf ta'a. Kamtu Oromoof salphata? Kamtu Oromoof gaarii? Isa jedhuti xiqqeessinee haasofnaa jechuudha. Impaayerri maali? Isa ilaaluun baay'ee murteessaadha, baay'ee barbaachisaadha. Impaayerri akkaataa garaagaraatti ibsamuu danda'a. Impaayerri kan Itoophiyaa qophaa miti waggaa kumaan lakkaa'amu, dhibba hedduun lakkaa'amu lafarra jiraachaa kan ture impaayerri jira. Impaayerri aadaaf amala ofiisaa qaba. Biyyoota irraa yookaas biyya isa jennu isteetii jennurraa amala adda isa taasisu hedduu qaba. Impaayerri biyya lafaarratti haga beennutti haftee jirtu impaayera Itoophiyaa kanadha. Yeroo hedduu namoonni impaayerri dimokiraasii ta'uu ni dandeessi hin fayyifnaa jedhu. Garuu ofuma isaaniitiif nutti haasa'u. Uummata Oromoo irratti beekumsa siyaasaa piraaktis gochuudhaaf haasa'u. Uummata Oromoo akka gowwaatti fudhatanii akka nama horii oofutti garuma barbaadanitti oofu akka danda'anitti fudhatanii impaayerri suphamuu dandeessi hin suphinaa Oromoof impaayera suphuu wayyaa jedhanii nutti haasa'u. Maaliif yoo jettan immoo yoo impaayerri kun jigde Oromoo irratti jigdi jedhu. Maaliif Oromoo irratti jigdi? Maaliif of irratti hin jigdu? Maaliif bakka biraa irratti hin jigdu? Oromoo irratti maa jigdi? Saayikaalojiin akkasii kun, diskoorsiin akkasii kun akkamitti dhufa? Eessaa dhufa? Eenyufaatu kana fida? Mana eenyuuti ba'a? Eenyufaatu diskoorsii akkasii, dibeetii akkasii kanaa, yaada akkasii, yaadiddama akkasii, eenyufaatu tolcha? Eenyufaatu beekumsa akkasii uumee uummataa dhiyeessa? Gabaadhaa dhiyeessa? Ilaaluu gaafataa jechuudha. Yeroo waan Oromoo haasa'amu diskoorsii kamirraa eenyutu maal haasa'a? Ilaalcha amantii kiristiyaanaa irraa haasa'amo? Ilaalcha amantii islaamaa irraa haasa'amo? Ilaalcha waaqeffataa irraa haasa'amo? Ilaalcha Itoophiyummaa irraa moo? Ilaalcha Oromummaa irraati? Oromiyaaf Oromummaaf Oromootu sammuusaa guutee jira moo Itoophiyummaaf Itoophiyaatu sammuusaa keessa jira? Diskoorsii kamirraa haasa'a? Yeroo haasa'u eessaa jalqaba waa'ee Oromoo? Maalirraa jalqaba? Maalirraa ka'ee haasa'a? Iddoonni seenaa Oromoo eegalu eessa? Laaluu barbaachisa jechuudha. Fakkeenyaa fi warri impaayerri jiraachuu qabdi jedhu yoo impaayerri jigdee Oromootu badaa, Oromootu amantiidhaan wal lolaa, gosaan wal lolaa, naannootiin wal lolaa jedhu. Diskoorsiin kun eeufaa biraa dhufa. Eenyu fa'i kana dura waggaa 180, 50, 60, 70, 10, 15 waggaa 5 erga PBN dhufte Oromoon wal lola, wal jibba, waliin gala, wal nyaata jedhee kalallabu eenyu? Har'a immoo ergaa sana kabaatee deemu eenyu? Ilma eenyuuti? Eenyutu eenyuuf ergaa baata? Diskoorsiin kun kan eenyu fa'i? Laallaa jechuudha. Oromoon kana yaaduutu isa irra jira jechuudha. Callisanii maa gaafa namni haasa'u itti gammadee harka reebanii, gaafa namni haasa'u aaranii madanii galanutu hin tashin. Eenyutu maal, akkamitti, maaliif jedha isa jedhu laaluun barbaachisa jechuudha. Yeroo tokko tokko impaayerri yoo jigdee Oromoon amantiidhaan wal loluutti deebi'aa, gosaan wal loluutti deebi'aa warri jedhu warra amantiidhaaf gosaan Oromoo wal lolchiisuuf waraana qopheeffatu tarsiimoo hojjechuutti jiru, garee ijaaruutti jiru ta'uu danda'u jechuudha. Uummanni tokko kolonii jalaa yeroo ba'u wal lola miti. Kolonii jalaa yeroo ba'u dhuguma garaagarummaa hin qabaata. Dhuguma konfliktiin jiraachuu danda'a. Dhuguma wareegami jiraachuu danda'a. Kolonii jalaa ba'uufis erga jalaa ba'anis. Kun nasheridhuma biyya lafaa irratti yeroo biyyi ijaaramutu akka kanadha. Malee uummata Oromoo duwwaatiin baatuun ba'a yookaas hoodi ba'a miti. Garuu addunyaa irratti impaayerri dimokiraatik ta'e haga har'aatti hin jiru. Erga impaayera jalaa ba'an immoo sababa impaayera jalaa ba'ee fi biyyi wal lolee wal fixee lafarraa bade jira. Fakkeenyaa fi lola biyya garaagaraa keessatti jiru, ollaa garaagaraa keessatti jiru erga impaayera keessaa ba'anii biyyi
empire risallo lufi biolo jiraachuranda suni sababa koloni jala ba'anif mo mo neseriyo kas amala gegeessa sanatu diktaatirata aniti mo ogganoota biyya sanatu isteeti sanatu korrapti di ta'ani diktaatirsi ta'ani ummata lolufi biyola juwala lutti fufani mo sababa koloni jala ba'anif lolutti fufi qoranno gaafataachu kun waan isinittaa sa'a jiru kana fiilingii koo miira koonaa sa'a tun tashin gaaffii uummata oromoo diskeeshinii uummanni oromoo diskoorsii uummata oromoo kee jiru naasa tokko lammaffaa ammoo wantan itti baradhe qorannoo itti geggeesse yuunivarsitii keessatti riseerchi itti hojjedhe teesisii itti barreesse peeperi itti barreesse naasa'a malee hoduun guuree haasa'a miti. Akkas yeroo jedhu oromoon waan kana caalaa beeku hin jiru jedheenya haasaa miti yeroo haasofnu oromoon nu caalaa beeku jira hamma keenya beeku jira hamma nuti hubanne nu hubannes jira akkas jechuun so dubbii dhagaa maali impaayiratu amalaaf hojii itti laannamma impaayiri maali gabaabaatti impaayira jechuun gabaabaatti yoo fudhattanii mana hidhaati akkamitti mana hidhaa nama amala garaagaraa qabu afaan garaagaraa qabu aadaa garaagaraa qabu ilaalcha garaagaraa qabu yakka garaagaraa hojjete umriin isaa gargar ta'e sadarkaan qabeenya barnoota isaa qabeenya isaa gargar ta'etu walitti guurtee fiddee iddoo tokkottiidha. Achi keessatti nama laaffistee qabdu qabda nama humnaan tumtee achi keessa keessu jira mana hidhaa keessa jira so mana hidhaa kana gabaabaatti qaallitti yaabuun qaallittiin mana hidhaa impaayira Itoophiyaa keessaa poopulaariidha akkuma jirutti impaayira Itoophiyaa mana hidhaati yoo ta'eyyuu manuma hidhaa guddicha kana keessaa mana hidhaa xiqqoo qaallitti jedhamtu kana fudhanna. Amma gaa impaayira Itoophiyaa qaallittii godhaa qaallitti keessa maaltu jira beekaatu jira jaarsatu jira jaartitu jira daldalaaf shamarantu jira nama diqqaaf guddaatu jira nama afaan garaagaraa haasa'u aadaa garaagaraa qabutu jira akka tilmaama mana hidhaatti sababa impaayiraa fi mana hidhaa walitti fakkeessaa jiruuf garuu qaallittiin irraa guddee isaan oromoo akka ta'u hundi keessa nu beektu sammuu keetti amma gaa nama mana hidhaa keessa jiru kana achuma keessa taa'ee akkaataa garaagaraatti hubata akkatti hidhamee jiru akkatti hidhamee jiruu fi maaliif akka hidhamee jiru akkaataa garaagaraatti hubata akaakuun hidhaa isaatii yakka isaa jiru walitti deema akka itti hubata. Yeroo hidhaa kee taa'u an sababa kanaafan hidhame jedha inni hatee hatee hidhame inni nama ajjeese ajjeese hidhame inni nama gudeere hidhame gudeere hidhame yakka isaa beeka inni mootummaa irratti fincile mootummaatu aangoo barbaade maalatti fincilta jedhee isa hidhee an mootummaattan fincilaadha jedhee achi jira inni mirga uummataati qabsaa'u uummata jalaa kolonii baasuudhaaf jedhee hidhame an uummata koo kolonii mootummaa kana jalaa baasuufan. Utuun qabsaa'uun hidhame wareegama kanaan kaffalaa jiraa jedhee amana akka garaagaraatti yaadaa jechuudha mana hidhaa kana keessa servisii akkamii jira abbaan hidhe maal godha dhukkubatu jira isa barbaade marfee waraana dhukkubfachiisa isa barbaade marfee waraana dhukkubatti fayyisa isa tokko nyaata kennee fi kunuunsa eessatti. Manuma hidhaa keetti isa tokko waan irraa fedhu irraa argachuuf yoonni gaafatamee didee qeensa irraa buqqisa harka irraa buqqisa miila irraa mura harka irraa mura reebee jajaamsa hinduucha paralaayizdii godha ajjeese gata hin dhukkufachiisa yaala dhoowwata isa tokko immoo hin dhukkuba yaala kennaaf. Isa tokko immoo achuma keessatti qopheessee dholondholee
siyaasa isaa barsiifatee sammuu isaa jijjiiree gadi baafatee itti fayyadama. Eessatti kun manuma hidhaa keetti. Inni tokko immoo ittiin qabaa baasee ajjeesee gata. Eessatti kun manuma hidhaa tokkotti. Isa tokkoo fi isa tokko dukkana keessatti dhee namni hin argu hin dubbisu qophaa ta'a. Isa tokkoo fi ibsaatu gala. Achuma hidhaa keetti. Inni tokko aksesii ifa arguu hin qabu dukkana keetti lafa jalatti dhamachumatti. Inni tokko interneetii fayyadama. Inni tokko dukkana keetti dhama. Inni tokko TV galee fi kutaa TV ilaalu keessa taa'a. Dhaqee TV daawwata namoota wajjin. Gadi beekaa fi tajaajila kennama. Inni tokko achumaa fuudhamee hidhamtoota gidduutti fuudhamee tika mootummaa jiraasa. Mootummaa jiru wal ga'ii irra taa'a. Hojii dippiloomaasii hojjeta. Achuma taa'ee mootummaaf tumsa garaagaraa kenna. Yoo biyyatti gooliin dhufe achuma taa'ee mootummaan haala mijeessee fi imbasii dubbisa. Inni ijoo garaagaraa dubbisa. Biyyoota garaagaraa dubbisa. Garuu maalidha? Hidhamaadha. Maqaan isaa maal jedhama? Hidhamaadha jettu sin hidhamaadha. Anis hidhamaadha jedha. Garuu tokko reebamaa jira, tokko harkirraa cataa jira, tokko jaamaa jira, tokko gudeedamaa jira. Tokko dhukkufatee yaalii dhabaa jira, tokko dhukkufatee geessanii yaalaa jiru, tokko dukkana keetti dhabee jira, tokko TV ilaala. Eessatti manuma hidhaa keessatti. Namoonni kun waa'ee mana hidhaa sanaa ilaalcha garaagaraa qabu jechuudha. Inni dukkana keetti dhabee jiruu fi inni TV taa'ee ilaalu waa'ee mana hidhaa walqixxeessa hin danda'ani. Waan tokko dubbachuu hin danda'u, waan garaagaraa dubbatu. Amma egaa. Mana hidhaa kanatti abidda qabata. Yookaan mana hidhaa kun jigaa jira wayii tokkotti ta'e sochii tirtira lafaa ta'e yookaan abidda ka'e yookaan dhukaasa ka'e mana hidhaa kun diigamaa gubachaa jira jedha. Inni TV ilaalaa jiru kun, inni aksesii intarneetii qabu kun, inni mootummaa wajjin hojjetu kun, inni yaadisaa mootummaa wajjin walitti hidhama yookaas inni saafarii godhaan jirree. Isa reebamaa jiru, ciccitaa jiru, harki qeensirraa buqqa'aa jiru, achitti tika mootummaatiin gudeedamaa jiru, dukkana dhibxee keetti dhabee jiru jin waan tokko haasa'uu hin danda'u. Laangweejii isaanii adda addaa jechuudha. Garuu mana maldhaa tokko kee jiru. Amma egaa erga impaayirri mana hidhaati jennee manni hidhaa amala akkasii qaba jenne mana hidhaa tortoree lolaan keessa yaa'ee abiddi itti boba'aa jiru. Silayyuu namoota kana sababa ilaalcha isaaniitiif hedduu isaanii qabdee guurtee hiitee jirtu kana yeroo isaan lubbuudhaaf jala ba'uuf wixxifatanii as jalaa hin baanuu nurratti haa jiguu yoo as jalaa ba'uudhaaf yaallee ala kanatti baanee wal finnaa amantiidhaan gadi baanee wal lollaa lagaan naannootiin gadi baanee wal finnaa hin dhiifamtanii yoo as keessaa gadi baatanii isinuma keessaa namni isin dura goree isinitti dhukaasii abidda kanatti isin deebisa kanaaf asuma taa'aati ukkaamamaati affeelamaa hojjette seensii kenna. Is it logical? Logical namni kun. Akkas jechuudha. Uummata Oromoo impaayera Itoophiyaa cubbamtu bututtu tortoortu waggaa 150 uummata Oromoo miliyoonii 10 irraa 5 gadi buuste afaan qawweetiin nafxanyaan ijaarte. Har'a gaafa uummanni Oromoo garaa jabaatee ilma isaa itti kennee intala isaa itti kennee waraana isaa irratti ciccee irratti du'ee irratti beelee irratti dheebote irratti rasaa isaa waadame kophee itti dhee daara baasee karaatti agarsiisee tuwwisee of keessa jiraachisee kolonii jalaan ba'aa garaan sitti jabaadhe dhaqiitti duri jedhe ilma isaa kennee ilma isaa dhokfachuuf ajjeefamaa jirutti Oromoodhaan kolonii kana jalaa deemuun sirra hin jiru. Sirna kana ofirraa jigsuudhaa hin qabnu hin suphinaa yeroo nuu kenni gaafate jettu Oromoo yoo si dhaggeeffate si ituun tahin Oromoo sanatu maraate jechuudha. Waliigallaa. Impaayirri mana hidhaati jechuudha. Manni dhaa yeroo inni sirraa diigamu yeroo achi keetti balaa sitti dhufu karaa argatti dhiibdee jigsite jalaa baataa jechuudha. Ofirratti hin jigsitu jalaa yaata jechuudha. Kun jechuun maalini uummanni Oromoo
empire bututtu kana ofratti jiksatun tahin matuma ishe irratti ishe jiksaachu kunachu main yero empire ethiopia jiksina jennu diro uni accessi lafa wal laftira deemt orbiti lafa harka qabna kanafi orbiti oromia kanat qabne kan ethiopia kanat qabne lakuzor gufne tirtiradache umne lafa galagalchina charabti yokasi wahiniti wan wan ajaysa kan marakili tokko jenne ila kan ach ethiopia kan ach oromia jenne decheddan osna decharabti yokas oromon gafto kono ftanya terumte naftanya gafto oromo fute wali kadati naftanya gamaddemi oromon gaman gori joloke san garana garana hirat ay chajerabti wanta shallow very shallow understanding yakasi ummat oromo ke satti kan deweni lalabanji lalabon wan gela jadi lumota jadi rajota jadi shekota jadi wan gari butu akasi kan deweni ummata ke tfita sanji oni oromon empire ethiopia of radiga gafa jennu sirna empire ethiopia oromia ke sa bafnaichu akamit yoshen hasarandese hasartamante discussion itamante tenyo wajina sonaichu empire garu asawndendes no majin afan qawwe duwa jallati walishen ndese asoftu qawwe qoba asofti kanafiti ogan warana bil summa romo erga wogga afuri deddebi ani imsa sambasa yoraltan lolli himbarba chisu imma qabnu maray danfitan empire na natimo betena asoftu qawwe marafani qabdoti kanafi qami sadafan international community nu gidduta e worri kanat experti ta'an adunya ratibe kamti kan qaban ettir matani imma kenye nu fadage fatan hasar an fitanna woritin ukan wala jesu yerojani motu masara banamitichu malmale ukasena ma jesu male yero motu masi jina saw fedai qamne sit ukase duwasi jesu mata ke jesu mo itti ukasof dirqam taichu gafa sit ukasan gafa ummata ke itti ukasan gafa intalake hada ke rep kodan mana yesake guban qonnam bula yesake guban ati taiti abc way mana gatti lallabi waqni jedu njiro romoda motu man jedu singiru seri jedu singiru an international relationship baraden master sito jedde gaf international law du bistani sabi colony jala jiru tokko colony sana jala bahuf mirg ofralo luqab wanta oromono jichajiru qabso oromono tijiru akwana dunyan jibet akwana duba tafet akwana oromon violent tafet akwana warane bil summa oromo nagayin barbanne ojinsa namajesu qobatae akwani ni aru kozi oromo hasawu yesu dubachu nandenyetti akka aggressivity takka harshi tetti adunya todesu daf oligadi felfel jechunu mambasochu malmale u man oromo mal fakani qabsawu adunya ambekaychu united nation deki u man oromo mal fakani qabsawu beku european union demi beku white house deki beku motumma adunya bra esa datte malif umman oromo akakamsawu empire ethiopia kabitta kajaramte beku garu gadi baani media tibani wan oromo kamsawu benna eyesi nijani malif nijani hoji sigafata akamit samuno jechu harkano jechu sibilano jechu gafata sibilano jechu main gafa korone fattum manake ruftesi kabaltu kabalu sigalahum akkamitti lubi akkasidhaa jiru dandeessu animmoo kanarra deemee jedhu lubumatu akkasidha eeyyee oromoon gaafa naftanyaan manarra deemte kabaltu kabalu maali lubi akkamitti akkasidhaa maddii isa kan biraa itti qabii hin jedhu eetu sin animmoo kanan jedhu maddii tokko roosi kabalanii maddii lachuu kabaliif hin jedha oromootiin maaliif kolonii jala jirta yoo ofirraa ittiste malee koloneeffattu mana keerraan deebitu inni faranjiin maddii tokkotti qabaa jettuufi rajonni pipi fi rajonni wayane turtes rajonno pido turtes lubonni sanis ganda ke demte oromona maddi to kotti qabijettu ummato oromo finde ani maddi na kamara mutin qabadu malmale
maddi ko kabar ufu in kabar yechu garo ma oromo tate ma biye ke gafate ma fanke jalatte ma ada ke jalatte ma enyu ma ke jalatte biye ko ni jarat ama jette afan ko jiratu ma jette adan ko jiratu ma jette jede maddi ke to ko tisha gafani godu tole ba ko jette maddi la tisha sha go da fechu akkasit ko ni jarabe dunyatu oromo hafura macchesitani qurana macchesitani macafa qulqulu jalisani tim macchesitani koloni jalabu chunan desa oromo political science in barde jettani empire strategica mata sitarsa empire strategica situbu buruk asumatu baretani terrorize gotani koloni jala tursu indan desa political science kan barate kumatila kam oromon quranas kan barate wangelas kan barate bibles kan barate kumatila kam oromon eji sabana ma oromon qurana dubisu traje oromon macafa qulqulu dubisu traje oromon yo maddit ka maddu jada tay garara sa ga jalla haru bisa malif ni tikabat malif ebelu biya sati bay ganda sati ba e ganda ko du fe hala ko tudu ko sejese intala ko tudu ko sejese elma ko jese abba mana ko jese abba ko jese akamita maddit ka maddu way nama ko pamiti wa kayo nga fachu ko ba ki romon ka isini galte wole galle miti kana aye cho reality injirtu kana malagon empire chumani dadi mani dana maratti rosenju gufkatu jalu matai umi badi asitti asigadi bayin qabdu yosi gadi bate wol balle sa wol nyatani ummata sharor kesu qaf male ummata bil sabasuf miti yos kan robot ato mal kan robot ato empire chuburratto jette irratti yaramte ofrajigu sirnashe dangasa kesa basu sanduba sirna sataw tol fachu kanata kam tidem nagan tidem mba afilatam lolim filatam garu motumman lakki sicaccabse sibuburukse gafit abdu ukam su afjecha nama wayeke dubbatu wayeke gafatu hide kan ajjese buburukse sifiteni akkana taw tin sitol chayro jedu no yeto fralol taychu waqayo kanaf ma fralol tejedu question taw qabachu motoro mabratti abisi yasa yerosi ajjesan yerosi qalan yero manake guban namake guban yero rasasan siwadan ati way managadu way tilallabi meshanu sin barbachisu ati kadachu mafammachu duwasi barbachisa ati guddala wantate wanto gochun sirrajiru yodubatte yobiyikun digame situ bararo namisi jedu abakasi question gochu qabachu romon amni kun discourse in samayn kozi oromotimo erga naftanyati kozi oromomain oromiyan mal bij erga yomire duri kasi ama malta koloni jele dirti kanenyu kan naftanya naftanya mago chagirti oromo ajjesa gudeda managuba bosanoguba lom sama isabarato jiro wacha sabiya shede mira shanagirti oromon kan mago re harka marate tae naga chukoba inkap naga barbadu flalabu murtesa wanetti namak eke ufesia jesu ofura debistus abachu murtesa principlin kun oromo vintau namijedu isat oromo vintau abi inni kun oromo vint barbachisu jedu isat oromo vint barbachisu umman oromo akkuma ummata kami biyarafa kese jena wanta sabakami yu barbachisu oromo barbachisa kano badda ugase kana jala sarare qulqulle sine ifagone wolit himun murtesar empire wajin nagana sanbiya fodo chunndama wel hamara targinen bin garu yomara kilinte empire ethiopia oromo jinte siasofte imma oromo karana gafru dandesi yomara kilin ansunta egari yo akasta enfata yata worin parasu kubarbadu agenda imparasuppo amte kese toromo na kamita katifa muasa worri impare ethiopia sirnishe oromia ke jiraachu inqabdu oromon biye bilisata e biye wala mata e barbaada jedummo proposal isana dies wanta proposal qulqulute diesetu akamit oromon motum ma caw sa jaramu kesset agenda sa di fete
referendum midan biya sa wala batate declare ko achutu dem mo lakina anta Ethiopia ma kanjira da jere filmatan addaba kanatti de machu yero kana jennu umman romo me sham barbachu in barbachu oromo wala naqabachu saranjiru qabachu saranjiru oromia kesa worani bisu maro basu chonnde ndo so chowdo nda ew gawata biyo kana romoti kana achu yo why discussion in why dialogue why mari haso no jedamu wan akka oromonis worani bisu maromos wan qabu ndei kateta ayeke lussede wan naftanya nasoftu wan pp nasoftu wan motuma abi motuma gadi galon kun nasoftu dagefate harkare bagale borqu musilitin fakkatini worani bisu maromo processi mari gegefamu kesatisi akka barbadetti ummotoromo giddut siyana labarsi facchu worana salen difachu wan sa uju sababisa bi oromoti oromia karobada karuma kamiyo namni kozi oromo fue akkenof tanya dafta hut oromo daf esunju kozi oromo kan yatu akka oromof oromumaf oromia aftoki discourse nu motoromo kan ne egalu erg oromian cabde kase kallaram daichu isar oromian bi of the destruct oromia it doesn't have to be suf it do sun bada irakan ajechu woga afrika namichi woga sadoma kanamichi seran romas yelqabemichi akatinu wada so mine empire manaida gubachu digamu tigafakau jelata na manjechu wanfafatechu empire jelate nye umna ummandu jedu hinjuru yechu dunya ramarati beyond conflict kabananno ke jeran rafago jirani mo empire yuntu rechu Necessary insani add, history insani add, discourse insani add. Londi sankaban, conflicti sankaban, headun sa, amala moto ta sanichi, amala moto moto sanichi. Colonial streak on, hinkaban bayan sani. Karabrao altani, nami mani rakesa jiru, charabarum sankabu, charafur aferu mankabu, charadaldala ankabu, charajru ujire nyankabu, shitamara. Shitama echun, mirga inkabu, makansa main, shitama. Professor agarumal hidama luba garumal hidama sheikh agarumal hidama shamarani garumal hidamtu hada oromoti garumal hidamtu abba kabenyati garumal hidama lemmesat oromia garumal hidama hidama daichu namashid ajalajir tokko hidajala himbat rojettu abduz go chajir taichu nam bayroni sinjeru ekette karata garsis taichu karanni bawdendo sirista fechu nema karan abate egu nema mani atide bisur badu dura ofte dura kastetu basta echu hidati yesus kristos you can have worra hidaman chiku fannu feden worra hidaman ike worra ardidaman gadedamanitti segale gemmachu akkan dubbadu fan dufe nema shidu nu fenjen kanafi amantin kristianayu nema shidu gadachu rakisu hiyon su dufe jedamit kallalam worra hidaman chiku nu fe kanafi empire ke satti kanida me ummani hi kamu to rajraichu an akkelu batti kanafan oromo dani hida kanatti shi kamu da qabda jedan hi kamu to rajra ummani datti manida ke sai manida kana ke sa gade batte jennan wol fitta wolnya ta amanti wol lolta ganda wol lolta wol balde sta jechun shin denda bo shu oromo dan hida kana jala bai waqa hida kana jala si ba sa hida kana jala gafa batu maqan hida ma jada musraka aichu gafa ida jala batu ofinjira taachuru ofta taachuru bilisa taachuru yos hida jala impare jala gaabo oromo malta wol balle suna garuguma wol nyaata duguma oromo duguma manti wol jibbe wol jesebe garuguma ganda wol jibbe wol jesebe garuguma discoursing oromo amantin ganda wol fi ajedu kuni moranaf tanyake setti isa olon olomo jota mu daachuru kanammo bara dargis bara bayanes argama ture yechu bara ppc akum kana yechu namni mane dajru wasle dubban hunda mirgasna daba yechu erga idati bayo qarra barachu qaba qarrafu uferu mu qaba qarra daldalu qaba qarra jirachu qaba qarra lu gedemu qaba full human being taachu namagutu taachu oromo dani hida jaram bayinga fajettu hirdaddu afi hidama jedami hafi ummata koloni jere jiru jedami ti hafi koloni gele sita achu kana tire labaji rachu ero
hidhaa jalaa bahuun qabda yoo ta'u jenna. Mana hidhaa kana fooyyessinaa, mana hidhaa kana jajjabeessinaa, dhaabaa isaa sirreessinaa, keenya isaa halluu gara garaatti dibnaa. Xiqqooma ishee bifa ishee fooyyessineetu mana hidhaa kana ebaluu haa hoogganu. Atasuma taa'e mana hidhaa kana keessa hoogganatti jijjiirraa, fofooyyessinee hoogganatti jijjiirraa. Akka namaaf ta'u goonaa mana hidhaa kana keessatti asitti oromiffaa haasa'amu, achitti naftanyanyaan haasa'amu, asitti guraageenyaan haasa'amu, asitti kan baateenyaan haasa'amu, asitti adiyyaan haasa'amu, asitti koonsoon haasa'amu, asitti afaan nuuri haasa'amu. Asuma taa'e foddaafaatti goggoona xiqqoo xiqqoo qilleensa galuu qalama garaagaraatti goggoona nama saqqeensi isaarraa cirame, miilli isaarraa cirame, tumame kana as keessatti qaama isaa tortore kanammoo xiqqoo waatti biifnee urgeessinee dhumaas taa'e jechuudha. Akka jennetti maa jirraa jechuudha Oromoodhaan. Taa'uun danda'u kun. Kun raawwatee taa'uun danda'u. Namni mana dhaa keessaa yeroo bahu carraatti ba'a jechuudha. Oromoon kolonii jalaa yeroo bahu amantii jaarratee wal lolatu hin tahin, gosa jaarratee wal lolatu hin tahin, hayyuu qaba, hoogganaa qaba, sammuu qaba, risoorsii qaba, baay'ina qaba, biyya isaa jaarrate jechuudha. Biyya isaa jaarratee seeraaf heeraan wal bulchaa jechuudha. Rakkoon uumamuu danda'a akkamitti biyyuma lafaa keessaa biyyi kolonii jalaa ba'u rakkoo keessa darba. Akka wanta Oromoo duwwaadhaanii wanta biyya lafaa irratti ta'e hin beekne Oromoo qophaa'aarratti ta'utti Oromootti lallabuun nurra jiru. Akka hayyoota saba kanaatti, akka abboota amantaatti, akka hayyuu siyaasaatti, akka hoogganaa amantiitti, akka hoogganaa siyaasaatti, akka rogeeyyiitti. Waan uummata Oromootti himuun dura jiru jabaadhaa kolonii jalaa ba'aa. Beekumsa qabdu bushuu dandeessu. Naftanyaatu situ danda'e of hin bulchu, beekee of hin bulchu siin jedha malee of bulchuu wal bulchuu ni dandeessaa. Biyya kee jaarrattee impaayera kanaa jiru waggaa 150 lolte. Biyya kee jaarrattee daangaa kee dhaabbattee biyya kee irraa diina eeguu ni dandeessaa. Onnee qabdaa, qabeenyas qabdaa, sammuus qabdaa. Hayyuu si hoogganus qabdaa. Amantii keessa, siyaasa keessa, aadaa keessa, waan keessa tikfachuu dandeessaa jabaadhu jechuun nurraa eegamaa jechuudha. Kanaaf sagaleen Waaqayyoo saba abdii kutate jajjabeessaa. Waaqayyoon keessan dhiyoo jirattiin jedhaa. Jajjabeessaa saba koo. Macaafa qulqulluutu akkas jedha. Jajjabeessaa saba koo. Abdii kutaa yaaddessaa, sodaachisaa, boochisaa jedhu jajjabeessaa. Kanaaf uummanni Oromoo jajjabaachuu tura jiraachuudha. Jabaatee impaayera butittuu kanaa ofirraa jiksu tura jira jechuudha. Kanatu barbaachisaa jechuudha. Gaafa mana dhaatii bahu namni guutuu ta'e jechuudha. Oromoon impaayera jalaa gaafa bahu wal balleessa hin badatu hin tahin qabeenya isaa irratti abbaataa. Qabeenya akkamii? Qabeenya samii irraa qabu. Qilleensa Oromiyaa irratti. Qabeenya dachee irraa qabu. Tulluu bishaan. Qabeenya dachee Oromiyaa jalaa qabu arbuuda lafa keessaa. Waan kan Oromoo ta'e hunda kan mul'atuuf hin mul'anne lafarra lafa jala qilleensa irra jiru hunda irratti abbaa ta'aa jechuudha. Seeratti tolfataa jechuudha. Seera sanaan wal bulchaa of bulchaa jechuudha. Seera tolfataa jechuudha. Ollaajjin isaan bulaa jechuudha. Seera tolfataa jechuudha. Lammiilee Oromiyaa hundaaf gosa hundaa afaan kama ta'uu gosa kama ta'uu lammiin Oromiyaa kee jiraataniif seera tolchee seera sanaan mirgi isaanii eegamee akka lammii Oromiyaa tokkootti dirqama isaanii bahanii mirgi isaanii eegamee akkuma koo akka keetti Oromiyaa kee jiraatu jechuudha. Oromiyaa jaarraa gaafa jennu amantii namaa bal'eessinaa, saba bal'eessinaa, gosa tokko bal'eessinaa, naannoo tokko bal'eessinaa, mana amantaa akkasii gubna diigna bal'eessinaa jechaa jirra miti. Faamilii namaa diignaa jechaa jirra miti. Waltajjiin sun uumamu jechaa jirra. Waltajjiin akkamii? Waltajjiin itti Oromoon bilisa ta'e utuu namni qawwee ittiin kaasin, utuu namni hidhin, utuu namni sodaachisin, Oromoon akka Oromootti taa'ee waltajjii uummatee walitti haasa'ee impaayera kana keessa hin jiraadhe moo yoon impaayera bututtuu kana suphee wajjin gatii baase moo yoon ofirraa diigee sirna shofkee bal'eessee biyya koo ta'e naaf ta'a jedhee mari'achuu qaba jechuudha. Kana mari'achuuf immoo utuu Oromootti dhukaasanii, utuu Oromootti ajjeesanii, utuu mana Oromoo gubanii, utuu hayyuu Oromoo hidhanii
hinta wachu mal male woranni korone fattu oromia ke sabe mora satti gale woranni bilisu ma oromia ke sabe mora sata e ukasin abate woltajin bilisa uma chulu la faqami sa dafan jirutti worri oromia wolabataate oromon bilisata e murtesu qabajedu campaign ge gefataachu worimo lak ethiopia ke satamna idu campaign ge gefataachu nemolti ukasu. Then at the end of the day oromon referendum in aran biya ko jara dawje des lak ethiopia ke satin hafa dawje des sagale ke nataachu sodato komale ibaramo to komale korojo atudan oromo jesudan hidudan angoqawe fayedamani ofidemani propaganda kan lalabani oromon la filate rechu hinndandam techu yo kastidemame wogga kuma baranayu wolit ukafamaachu kano bada jana murat reality karana gorum nande woltajina kasi akoma mufiti yaadamu sorajraachu gafa oromo kenya arsi minnik fayti dulani oromo kam yu chaala hadde fate abate kallole warega ma hadoftu tikan kaffale oromo arsi gava oromo arsi gotumma guddadan abate yero shenja minnikin halele ofra debise gotumma guddar siqru sana kessat accuma kessammo gantu tutur kubadaise accuma kessammo gantu ummatatti bishannattu mogole bustu sodaachistu yaddesitu ketur lama sadi afurtahu tokko kessa tuke mamma jira gafa arsin onnen sa akasi bila jabate milik chapsu dadabe namichikun abate oromo arsitil labe chuba minilik waqa qawen bakaka jala bakada de chuba ummata gararas risolach se chuba sababan ni gafa sana kase defi oromo oromo fite chuba ndenya sirna sana fojjetechu gobana dace oromo lole oromo tidukase oromo fardalole ara lase beverga mechu mlek fay verga mechu sababan nisarif ergame ummat oromo warane fi oromo to oromo warane nechura harna sababa abi ahmed afan oromo asif nama publicly oromo wogakuma to kon chapsa je chadu fan gotibe nan chapsa wogakuma to kon majira fan sati sababa inni afan oromo hasa ubi oromo ketu guddate din oromo guddate oromo je sufi motumman kan robot robot romo fit ajra robot romo je sajra kana fatas gabogno hatenyu qalaje nechu qom nechura sababa generalon waran romo ogganan jiranif generalon romo tan waran ogganif sababa ppk sa kan ango abu hedun romo tatef romo to romo waran je churandenya sababa motummani romo garabira darbu hindandenya bitelengi so romo tu kasisuf dirqama manabarum saati manarra gure ol ala romo lenjise meshat romo tide bisi ajjesisuf romo to romo wara najira jennechura tawun ndawechu yaadamu ndawechu romon lula hajiru sirna kan romo lula hajiru sirna sirna kun modru makase romo kessa nema garabira ndabarre nema etiopian rattimoe nema etiopian cuupte nema etiopia dam samunsa machae machi etiopia jala etiopia tin kufe machi kessa kaude debe kessa gangalatu isara kasi fayram techu lafat kan robot du kwasi ajesu wajira keda kan robot murtesu media fayedame kan romo
شرر كيس ورجال الاثيوبيا غراكي سغوت فيادمتيچو كانايچون اورموت اورموت دولاجر اورموت اورموت جهايلچو متي كارابرا غبا سياسه اورمو راكي ست اورموت اورموت جي ساجرا اورموت اورمو فيت اجرا اوبلات ور فيت اجرا جچوني بيلوتيكال انتربريشن يما راكن قبو بيكون رجرا تقو موتمان كان اورموت غافجنو يكسن يدغوغا امبارسنا كيسد الانا مارترا وتماجرو اورموت غافرا مايچول اكوما يكدغوغا سني امه رومو رت منلك هايل سلاسه راوتني امبارسنا جارن هرل مانفطنيا اتين ماچاجرو هرسنا سن روتي جبي ساجرن موتمان كون كان اورموت فدو جتغافنا تللبدو wogga kudan kudan shandi dama wogga ribadi bala madi besa diar a dugugga sanyi ummata gumuzirratti ummata sidamarratti ummata oromorratti ummata digeratti taajiru oromotu go eje chaartachu itigaata ma kana fudda chaartachu ani moje chaakan jiru oromor moje chaakan jiru lakki kan kana gode afaan oromo haasa amale qorqalbi samun oromo miti سيرنا كولوني فاتوتي اني كوني فرونتي مان جداما دورا ديمي سيرنا نفتنيا جراتشي سانا مجرودا اسو فولدروك اوان مالي سيرني كان نفتنيا تي نفتنيا لولا جراتي قامتا ما نفتنيا موتو ما عبيف عبيدا امتا ورمو بيتي جراتشو رمو نمو كرابرا موتوما امجرو كانا سنجينا ما فيت اجرو كانا كانا روموتي فودا ايچوري غافا نيغوشيشن اتديانو يك سنجيدو غوغا امباركو نجاراموتي كاسا غارا تروموراتي تا ايه ارغا ابين انغوتو دفمو سباب سبلم بيرتي تو كانا غباسا ولدو كان ايسني اسا كانا رومو غودي اسا سنا نفطانيا غودي egala chutu yakamoda ya chutu duguga sanigegese dubika na wali isa jaram naichur tokotoko ba naichura direda and la andi sajamu benefit anjenya andi ba andi benefit anjenya kwangwa akasi yachura dire ku basi ya sake sa romo kana in the long term tokotoko mbasu dafi herrega sanyi duguga wagar fankana tau kan romoi oromon wata jese na mitiga wata munju oromon wata jese ka oromon mona mitoko dakika mana masadi media tibe duguman balle se natti akamale humna akamale fayadame oromon wata chubbo jede oromon na fadisu oromon na madisa jalan la baga fajani o malo malo isa fi ka oromon nuy worra gadati worra jalana worra hammatu worra hammatu worra nyaki su worro basu isa ka oromon hi de gara chu dugu gasanyi so umata bararati taemma isakana dronu rotte gafanu timannu ilaga oromonis kunu abalu rotti akakan hojete oromo rotti mu abalu tojete kanafi biyukun tasgabawu jiraachuufi oromon sanyina madugu gera worukun dugu ganiru woli isa ka jira maychu tole ga arga balle sinu zirechu oromon no it doesn't work senigaldi kajal qaba kase sanyina madugu ge sirna ftañati wayane wogari demi sadde darban ummato no morotte ko gudaw jettet senegal biye ke jarrane korti mata ke nya jarrane yakamto da gafan yakamto da wayane ke sa oromorotte ko jodan gafa gafanu akuma kana opido ke sa woromorotte ko je tokkonaf tokkonaf wayane ke sa nammi tokko qopan imni korti ti datu finju opido je wolkitte o jetan yakka wolkitte oggante to pido wajin ummata romaratto jedani isa wog isa 1990 wari asi opido fo yanol kita gafan isa wog gafuri asi fi isa 90 wari achi naftanya wor kita gafan dubbini sini galti akkas jechur kanafi gababatti empire manedachi maneda kesa meidam tonna ban bilisatan imma sana burte fatan meidam tonni kun bakkeban latti gadi yani imparagana kessa manida gana kessa waaye sani asan mirga sarofino murtefatan manida jara latti ninjen
mana dhaan raabannu karaa isaa mana dhaan jalaa mijeessinu isarratti hojjennu oromoon mana dhaan kana keessaa of baasu gahumsa qaba waraana ga'aa jaarrateera waraanni uummanni oromoo qabu beekumsa qaba hoogganaa qaba sammuu guddaa qaba hoogganaa guddaa geggeessaa guddaa hayyuu guddaa oromoon waraana see jabeeffatte waggaa 1920 waggaa 50 waggaa 100 oliif ijaarrachuu fi beezikii waan ta'an lafa kaa'atteetti jala siraa hubadhaa kana akka eenyuyyuu balleessuu hin dandeenyetti jala kaa'atteetti hundee isaa lafa ijaarratteetti hoogganni waraanni bilisummaa oromoo amma qabdu riphee lolaa uummata oromoo miti riphee lolaa afrikaa keessa jiru yoo itti laatte tiksuu bobbaasuu hoogganuu kan danda'udha sammuutu jira jechuudha baacoosaa jibbaaf walxiqqeessuuf arrabsoodhaaf gandatti dhuuf amantiitti dhuufi miidiyaa irraa duskuurtan hin hojjetunne reaalitii ishee walitti himnaa uummanni oromoo waraana mataasaa ijaarrateera waraanni uummata oromoo ijaarrate ammas tumsa gargaarsa barbaachisaa gosa isa barbaachisaa akkuma waraana kamiyyuu wajjin ta'uu barbaachisaa garuu waraana istiroongii akka qabnu beekaa eenyuun sodaachuuf hin jirru eenyuun cabsuuf hin jiru sababan cabnee fi asitti hima tokko waraanni bilisummaa oromoo onnee qabaa beekumsa qabaa kaayyoo qulqulluu qaba kaayyoon sun uummanni oromoo oromiyaa walaba taate ijaarrachuuf dhiisuu irratti ofiin murteeffachuu qabaa pilaatformii kana qopheessina akkamitti sirna oromootti dhukaasii ajjeessu oromiyaa keessaa kaafnee oromoodhaaf voltajjii kana mijeessina gaafas oromoon waan isaatiin murteeffatu nagaansa akkantu qabnetti nu dhaabannee tiksinaaf yoon itiyoophiyaa keessaa taa'a jedhee hin ta'e yoon lakkii beekoon ijaarradhee hin ta'e sababa kanaaf nama oromootti dhukaasu garuu irraa itti fudha kanaa jechuudha jala sirraa baraa akkanatti walbachuun gaarii taate jechuudha lammaffaa waaqatu wajjin jira kanaaf hin badu maaliif waaqayyo dhugaa barbaada waan ta'eef waaqatu wajjin jira kanaaf hin badu sadaffaa uummata oromootu waraana bilisummaa oromooti waraana bilisummaa oromootu uummata oromooti akka itti badan hin qaban kakaaka inni kan biraa nuti warra waaqaan bulu luba sheekonni jiru abboonni gadaa jiru waaqa kadhannaaf hin abaarramti hin gorsinaa yaada laannaaf yoo dandeenye yoo beekumsa irra qabaan yaada laannaaf hin gorsinaa hirna isaanii dadhabina isaaniitti himnaa waan dandeenyuun cina dhaabbannaa waaqatti mannumoon kadhannaaf hin abaarramti hin xiqqeessina miti hin arrabsina miti hin kabajinan jaallannaa waaqatti mannumoon kadhannaaf isinii galtee dubbiin kanaaf baduuf hin jirru jechuudha kabaddu empaara Itoophiyaa jechuudha eessa Oromiyaa keessa irratti jiddi Itoophiyaan Itoophiyaa irratti jiddi Oromoo irratti jiddi Oromiyaa irratti jiddu nuyi sirna ishee duwwaa keessaa buqqisnaa sirna ishee keessaa buqqaanaan sirna ofii keenya irra dhaabbanna sirna dhaabbannu immoo Oromoofis hundaafis akka tottolfanna kanaaf immoo beekumsatti qabna aadaatti qabna sirna gadaatti qabna kana gochuuf immoo humna mataa keenyaan ijaarannaa seerri addunyaa jiraa seerri daangaa jiraa seerri biyyaa jiraa fireemorkii sanaan deemnaa jechuudha akka waan oromoo waa gochuun dandeenye wal ajjeesuu duwwaa danda'u wal loluu duwwaa wal jibbuu duwwaa danda'u waraanni bilisummaa oromoo kaayyoo akka hin qabne loluu duwwaa akka danda'u ajjeesuu duwwaaf akka manaa bahee waan tokko gochuu akka hin dandeenye akka kaayyoo hin qabne waan itti qabsaa jiru dubbachuu naareet gochuu diskeessi gochuu akka hin dandeenyetti namaa ibsuu dhamamuun barbaachisaa miti no it doesn't work gabaa siyaasa ishee akkasii kana baay'ee dubattaftetti namni bituu danda'u jiru kanuma jedhaa galatoomaa impaayera Itoophiyaa impaayera hin kufti oromiyaan biyyatti fufti waaqayyo uummata oromoo haa eebbisu oromiyaa haa eebbisu hunduma keessan haa eebbisu yeroo biraan ammoo walitti deemnutti nagaa waaqaan turaa.